kana dabarsanii kennanii never hin kennanii anaa fi si caalaa warra siyaasan galteef anaa fi si caalaa warra siyaasaa beeku sigale never hin kennanii saniifuu dhumaatii guddoo ta'a yoo cabsee seenillee bulchuu hin danda'u yaadatta yoo ta'e wanta Tigraay Maqalee gaafa qabanne san hagam takka qofa akka bulchine sanuu osoon bulchuun ta'in asiin waraanni kun dhumaa ichiin dhumaa sigale waraana farqataa marziin ajjeesaa maaliin ajjeesaa ummanni halkan qottoo waraana ajjeesaa sigale waraanatti ulguri baatii saddeet qofa cinqiin keessa taa'ee jarri jaaramee firraa baasee maalayyaa amma eeltiraati jechuudha maalayyaa eeltiraati sigale ammaasiin lolli kun amma lola Suudaan ni gartan hawallolu generaalota Suudaan lamaani maqaadhaaf jala kanaan ka gartee hoggii qibaabni irraa qabbanaa'e kadheeysi meeshaa fiduuf jala kanaan guutee jira kaanis kopha gargaaran kanaa kopha gargaaran Itoophiyaas kopha gargaaran Eeltiraas kopha gargaaranii sigale lola ammaan tanaa kophaan loltu hoggii ibidda qabsiiftu kophaa ta'e qabsiifta malee kophaa ta'e loltu saniifuu walitti araaramuullee ni ulfaatti yoo ammaan dafanii sheeyxaanticha kana aangorraa geggeessanii raayyaan ittisaa takka hayyoonni biyyattii keessaa fi alaa mormitoonni hundinuu gattaa'anii malam taana jedhanii sigale malam taana jedhanii wal mari'achuu baatan sigale welcome buraaji malam taana jedhanii wal mari'achuu baatan wanni as deemaa gartee waan badduudha jechuudha lolli kun takka tush jennaan Masriin kophee ibidda dhiyeessiti Arab Emirates kophee ibidda dhiyeessiti sinqii dhiyeessiti ka gubatu ilmaan keeti Abiyyuu waan asitti hin fakkaatin ilmoon isaa biyyaa labbarachuuf jirti Kaadireef kaabineen ilmaan kee luqqisee fuudhee deemuun kun wahii taasitti hin fakkaatin ilmaan isaanii kuun Dubaay barachuu jiran ilmaan miskiinaati kan dheengadda gartee dachiin Tigraay akkasiin nyaatte kan du'a sitti nimin kan madaa'e sitti nimin sigale hajiru dawwalanii sin dhageessisin arraasan caala ilmaan kee akka maashina akka wofcoo midhaan daakutti akkasitti dhiiga namaa daakuu teessii jechuudha yoo namicha sheeyxaanticha kana amma ergamaa Arab Emirates kana waraanni geggeeffamuu deemu waraana Arab Emirates malee waraana Oromootii miti waraana Amaaraatii miti waraana Walaayitaatii miti waraana Soomaleetii miti waraana Itoophiyaatii miti gabaabdutti waraanni inni geggeessuu deemu Arab Emirates rakkisu jira ani waanin information qabuun sitti jira ifiifuutti dhiibu jira Araboonni Malif Saudi naannoo sayyoo dhuunfattee Arab Emirates zero bahee jettee rakkachuu jirti namichi baalee gurguratee jira baalee Arab Emirates gurguree jira Oromoon takkallee hin dubbanne amma bahara nuu fuudhii janiin ummata miskiina kana fixi Araboonni fi dhumuun fedhu ijoolleen isaanii qaali tun biyya Ameerikaa deemtee baratti tun biyya Awurooppaa deemtee barattii fi ijoollee miskiinaa tana tajimaa quufnee farshoo quufnee akkanuma gayyaafnu tana sigale tana fuudhiitii nuu fixii jechuun jiran sigale saniifuu ilmaan keenya daangaa keenyaaf dhuman malee Arab Emirates dhuman ashkartichi Arab Emirates kun ilmaan keenya fixuu hin danda'u no jechuu qabna buufata galaanaa nuti karaa nagayaatiin barbaanna biyya buufata galaanaa qabdu meeqaatu miskiina Soomaaliyaan buufata galaanaa qabdi mootummaa hun qabdu gosa wal bulchiti facaate bu'aan buufata galaanaa kami Liibiyaan buufata galaanaatii fi ooyilaa fi dahabaa warqii qabdi arra gartee damiinaan bultii jechuun Liibiyaan facaate Yaman buufata galaanaa qabdi sigale Yaman buufata galaanaa qabdi arra facaateeti gartee
ta Saudi Arabiyaan buufata galaanaan qabdu bartan addunyaan tun joolleen teenya uzoon itti yaatee dalagaa barbaade itti yaatu wanni taatu tun buufata galaanaan qabdu be igale Rwandaan akkasi guddatte sun Rwandaan misoomaan if dandeeyse sun buufata galaanaan qabdu Burkina Fasoon Ibrahim Traoré akkasitti kunoo liqii hunda zero firraa gootee akkana guddachuu jirtu sun buufata galaanaan qabdu jechuudha. Buufata galaanaa caalaa kasi barbaachisu sirnaa si barbaachisa. Hoogganaa jabaa sirna kana tarkaanfachiisu. Hoogganaa hoteela ijaaru, hoogganaa koriidarii ijaaru, hoogganaa waan mazagaajaan gootu godhuu miti. Hoogganaa waan hoogganaan biyyaa godhu sirna biyyaa ijaaru. Barkun ummata guutu Amaara bira huggi dhaqe Oromoo hamata huggi Oromoo bira dhufe Amaara hamata kun bar hoogganaa miti hamattuudha malee bar Oromoon akkana isin jetti bar Amaarri akkana isin jaa yoo Oromoo keessa gabbu emmaas bar Wallaggi kana jetti bar Shawaan akkana isin jetti Harargeen akkana isin jetti bakka nama waliin fixu kun kana malee osoo mootummaa gaarii mootummaa dhugaa mootummaa mul'ata qabu mootummaa gartee jijjiirama dhugaa san lafa qabsiisee fiduu danda'u taate dursa ka kennamuufi qabu nageenya hay bar Itoophiyaan osoo nagamoo buuftee hayyoota lagatan kana ifi qabdee warra gartee qeyroo hiriirsee baankii fi taankii wayyaanee cabsee qeyroon qoma dhiibdee akka gartee baankii taankii wayyaanee dura dhaabbattee wayyaanee maqalee galchite kana hayyoota kana godhe kana fi qabani Lammaa Magarsaa fi qabani Taayyee Dandaa fi qabani Jaawar Maammaa fi qabani Gadduu Andalgaachoo fi qabani sigale mucaahidhaa jiru kana narraa himi aangoo yoom gadhiiftee biyya seef goota jeen kana Kristaan Taaddalee kana fi qabani hayyoota kana wajji namni dalaguu hin dandeenye namni ifii wajji dalaguu hin dandeenye namin ifitti an araaramin sigale bar jarri kun qaama keenyaa jee amaneeti aangoo tana gadhiiseef qaama keenyaa haruun dhaquu jaaniiti aangoo gadhiisaniif himi soo namni nama kanatti araaramin namni ifitti araaramin mee addunyaa tami eeltiraatam dhaqee sii cabsee sii bita dabarse namni waboon sulultaa jalaalolu jirtu nama gartee bahardaarii fi wanni hundi harkaa fuudhamtee waraanni isaa halkanii guyyaa booji'amaa jiru diinagdeen isaa halkanii guyyaa gaddeemaa jirtu khaliqii biyyattiin firraa kafaluu dadhabdee sigale doktarri waan hin nyaadhuun dhabe jee hiriira ba'u jiru barsiisaan waan hin nyaadhuun dhabe jee hiriira ba'u jiru barattuun waan hin nyaadhuun dhabe jettee hiriira ba'u jirtu biyya kana keessa jirtu mee sigale biyya fannoo moo'uu dadhabde qaallicha fannoo moo'uu dadhabde sigale qaallicha marroo dirribaa moo'uu dadhabde marroo bar gidaamidha inee mataa keessa tumnee dadhabnee bar sululta baqanne nuti gowwa nu seetanii adeero gowwa barbaadaddu deemi kan hanga inni 4 kiiloo seenu marroo gaafa gartee gidaami jiru san anaa gareetiyyaa tiim qabrichoo kiyyaa hundinuu gidaami tumnee gurbaan guduunfatee tuma deema huggi sulultaa dhufu ni baqanne reenuti gowwaa jiraate hay bargamni nama baqateeti suuta qophaa'ee dhufa malee gowwaa nama sulultaa dhaabbatu nama waraanni isaa sulultaa keessa sosso'uun lola okay namicha kana fannoo facaatee hin jirre uume kilaash gurraacha gartee makiinaan fidee gannaqee fi sigale kilaash gurraacha fidee makiinaan gannaqee fi hidhachiisee humnatti godhee boodarra haalolaa jira fidaa qawwee ummata akkasi qawwee jaalatu amaarri qawwee lubburraa jaalataa qawwee isaanii takka hin beekanii isin dullattii takka tanuma ta'anii fuula keessaa kan ummata isnaappara harkateetummaa ummata dullattii sanuu kennuu mallasittuu kennuu dite sigale santumma isnaappara kenna eega humnatti godhe booda amma ija babaasu jira
nama gartee waboon eega gidaamii kaate sulultaa jala dhufte nama bahar daar harkan jir nama gondar harkan jir nama gartee finfinnee tana keessa bakka inni paarlamaa taa'ee haasa'u keessa khaleessa nama ukkaamsanii kutanii sigale khaleessa nama ukkaamsanii kutanii nama finfinnee magaalaan guddittiin inni keessa taa'u nagaan qabneetu sigale bahara diimaa jaa sigale maaliif waan nyaate sana haqisiisu jira araboonni arab imireet so saniifu waraana Itoophiyaa leenjiina waraana isaa wajji deemee lolu ashkara arab imireet jaamale Itoophiyaan gartee ififu nuti ilmaan Itoophiyaa arab imireet jala bilisoomsu qabna amma nuti gabrummaa arab imireet jala jirra Itoophiyaan jaalattee jibbitee arab imireetiin bulu jirti sigale waan arab imireet godhi jetteen godhu jira jechuudha qallichi dallaala guddaa arab imireet kitaa'eeti sigale dallaalu jira jechuudha saniifu ilmaan Itoophiyaa የውድ ተመልካቾችን የኢትዮጵያ ልጆችን በአማርኛ ቋንቋ የሼካ አቡታ ማል ጃኒን ጋቦሎ ለሰድ ያቦሎ ሊማል ያፋና ማለት የረብሻ በጣበጣ አልፈልግም ይገላ ሸይጣና ወጅ ረብሻ ጎዱ ሉለሰሙን ኑቲ ሐራማ ታው ይገላ ኑቲ hayyoonni wal mari'atanii xiqqaa guddaan hayyoonni keenya maraataa kana akkuma aangoo harka keessanitti irraa fuudhu qabdan aangoo irraa fuudhu qabdan maal kun barboona namni bakka inni irraa dhufee beeku hin jiru he don't have any background he don't have nothing sigale namichi wanni inni baratee dhufe siistamatti nama diigan insaa keessa gaafa taa'e hiccitiin inni akkaataatti nama diigan akkaataatti nama fannisan akkaataatti nama wallolchiisan akkaat eenyu akka dura oromiyaa keessaa eenyu akka dura cabsuu qabu naannoo tana akka cabsuu qabu eenyutti akka dura bobbahuu qabu sigale eenyutti akka dura bobbahuu qabu insaa keessa baratee dhufe wanni inni dura akkuma dhufeen oromoo irratti lola baneef maali akkuma dhufeen wanni inni oromoo irra lola awaajeef maali Itoophiyaa keessa yoo oromoo caccabsite malee mee harargee akka godhu jiru laali ummanni harargee ku yoo xiqqoo ijabanatee dammaqee ekonomii qabaate woboo kana dura yaatu kana gartee dhabuun danda'anii yaadaju balleessuun qabaajee harargee guutuu balleessuu jira awwadaa ifaa bar ammatti dhaabanii diigu jiranii bar akka jiranitti awwadaa hin fakkaatu harargee bar amma meetira kudhalama kararraa fagaadhaa jedhanii nama xaragu jiranii bar horiidari jedhani so namichi wanni inni baratee dhufe nama waliin naquusii gale insaa keessatti akkamiin nama fannifta amma namoonni gariin insaa keessa ture maarree keessa ture jaansii gale akka oromuma fannisuu ture ammaas akkasuma jira bar wahuma insaa keessatti bulchiinsa mallas jala dalagu jiru bulchiinsa isaa keessa godhu jira tana shira gartee duraan itti beeka Tigreen sirri barsiifte maaliif eenyu ka fannisu eenyu ka jeesu gosaan akkamiin nama waliin naqu naannoon akkamiin nama waliin naqu isa gartee gaafa duraatis akkasuma jechuu ture Tigreenuu bar adda giraatii fi maarree wal qooddii bar Tigreen mataan isii beeytu akkasii wahuma Tigree keessa barate bar Oromoo fide bar Oromoon takkaa gosaa wal qooddee naannoo wal qooddee yoo Wallaggi harkatte Harargee gammada yoo Arsiin harkatte Walloo gammada sigale yoo Gujiin harkatte Booranaa gammada Oromoon gartee alhamdulillah ilma Oromoon nu harkate malee takkaa Oromoo wal qooddee hin garree akka Oromoo wal qooddu akka Oromoo walirraa baqatu sigale irra dadhabaa namaa laaleeti aangorra kaafide amma sheekotii manzaraa tana laafina isaaniif fayyadame maaliif sheekotii manzaraa tana gaafa duraa sirni duraa sun 4 kiiloo ol naquu dhiisi isaanii wajji wal gahin taa'u amma maalittiin fayyadame jee ummata dur sirna beeku kanatti dhiiseetuma sheekotii manzaraa tana ol guurachuu see waraabessa beelawaa kana ol guurachuu seene sheekotii manzaraa numaatumma hiltan keessa tattaa'oo eegalte sharaattan keessa tattaa'oo jannanii nuti salaannuufuu kanuma Allahu akbar takbiira kan wal jalaa jaanza sigale way takkaar kanii beekanisa bishaan namni daakuu kana
siree namni irra rafutana wayita akka harkanii beekani soo kana fayyadamu jira jechuudha irra caalaa inni maal laallata nama dadhabaa gartee harka qalleeyyii wanti isin qabne kana qasammuu sedduu waa'ee siyaasaa kana qoraqoree wanta godhuu hin dandeenye kana fayyadamaa jechuudha saniifu awwanniin isiniin jiru sheekotii manzaraatii fi qeensii manzaraa firraa eega khayriin qabdu amma gaafa kaan nuti amala isaaniin beeynu abuna Sayros abuna Osxaaxiyos abuna Gabriel abuna Maarree jennee jara kana wanta ortodoksii kana keessaa bilisoomsine jennee bookaanila idaa wanti hundinuu maallaqa biran kuttu tokkuma nu keessaa Sayros kan jaaniin san mataa qabaniitu mataa qabaniitu qacam godhanii maallaqa qaallichilaa mana maallaqa jaareeti maallaqa feekaa kana doolaara kana abiyyi kana bar badoomina isaan beeytanis